waaqayyo gaariidha. Waa'een koo siif gala sindidu takkaa si duraa sin dhokatu. Boo'icha koo firmaata rakkina koo biras argeera utuuti dhaabbattu. Rakkisaa mala koo dandeessee baattee na fiddeetta karaa dheeraa barruu keen gargaaramee quba gaarummaa keen kunoo har'a ga'eera. Gargaaruudhaan beekamu warra gargaarsa hin qabne utuu ati na millanne ta'e bakka awwaala kootii gonkumaan beekamne. Sin jiraachisaa irruu kee guutee lalisiisaa gaaricha dura kee dhaabbatee darba sidaan geessu sirraan dadayyaasaa maatti yaajooftanii mucaa komee maatti miidhamtee ani siif jedhee dhufeeraan jiraattu bashannantee akkas jettee onaa koo tolseente didichaa isa xuraa'es qulqulleessaa fokkisaa koos bareechaa. Ani itti yaadni waan baay'ee garuu gargaarsa keessa guddaa waan baay'ee naaf ta'e kaleessi koo fokkisaa ta'u iyyuu har'i koo miidhageera sanyii koo boo'ichaan facaasuus gammachuun hammadheera imimmaan koo calalee gaafan of oodee nama odu gaafa bitaan mirga laalee gargaarsa dhabee yaadu gaafa jireenyi bitaa keele mixin namatti uffatu gaafa muguleen nama bu'ee gulubiin nama mul'atu saffisaan dhufuu nama lakeetii rakkisaa nama rakkisaa cufaa koo naaf banaa dhufte dukkana koo bariisisaa. Chalaaftee tajaajilsaa koo samataa koo gadi qabee ani jabaadha jedhee sabgoona yaabe akkanan dandeenye baree argaa koo baqate ergati naaf falmite bojuun koos deebite seechin dukkanooftu aduun koo furmaanni koosii moosisaa koo lolatti jabaatumti bara baraan mooyi. Naaf taateetta iddoo buufataa diinatti gad duffateera qeen koo faarfannaaf illee baay'ee dhoqqaa'eera na shuffisa gaarotan qaxxaamura addunyaatti marsaa warran dhaga'ini dhageesseen guddummaa yesuus labsaa gaarii koo gara laafessa koo hundaa ol jiraatta barri jijjiiramee mootummaa shaaramusa tachuma jirta kattaan jijjiiramne kan hin dabne yookaan bososee hin banne qajeelaa sirrii jabaa caalutti hirkannaan hin cabne waabiin koo sitaanaan bareedee argameera karaa hundaa galatoomi malee maaluma siif godhaa yesuus leenca Yihuudaa. Barri takka faallaa ta'e nama jaanje sariyaan nama gana wanti karaa dheeraaf abdatanii fagoo naangaa jedhanis iddoo malee nama jalaa godaana itti baqannaa koo da'oo jabaa masaraa gaafa rakkinaa eeyyama kee taanaas darbee dhufeera ulicha dhiphinaa gabaabina koof hojjaa rakkina koofis waabii ati naaf ta'uu keerraa kan ka'e argadheera gabii guutuu na goote tagamoon daanqaawwa koo duuchite lubbuun koos gammachuun guutamtee abbaa siif ililchite. Dabarsaa bara rakkinaa irraanfachiisaa bara rakkoof gidiraa ati naaf jiraachuu keerraa kan ka'e darbee dhufeen as jira. Ce'een dhufe laga baay'ee darbee rola rakkoo galaanni na nyaanni naaf taatetta markaba koo dagalee jiru koo kan gaafa rakkitaa waawwaannaa amma akkamiin siibsuu gatiin keen caala kana utuman daa'imuus foqoqaayoon bulee kun siib saaree ammatuu sii walalee daraan baay'ateera gatiin kee narra darbeera daarii lafa namni hin dhageenyetti naaf birmattee waarii. Orsiteetta boo'icha kurraansitee galmee koo seenaa koo jijjiirteetta kan eenyuuf hin galle seenteetta mana koo natti dadhabdeetta moggaati na fidde gajjallaa lafaatiin anoo kanas hin jedhu qabu galanni kan keetii. Dukkana limmixii bowwaa sodaachisaa keessa yoon deemuyyuu afurri kee gooftaa naanna boqochiisa eessa deemarees jalaa wee bineensa biyyoormaatti bishaan jireenyaa si keessaa burqaa mana keetii madda ifti ifa koon dhaamni hidhati kanan ittiin of jaju bagansi argadhisee citooti jirtu fayyaatti hin fajaju ifa kee keessan deema calaqqisa kee uffadhee wanta mana kee jirus ergan kan koo godhadhe mucummaan naaf kennameera sibira ani dhala keetii seechi rakkinni hin jiru sin galateeffadha guutuu bara kootti. Egaa yeroo deeman gammoojjii baddaa miilloo fi dadhabee bututee nama ni dhuubba keessattuu tibbira rakkinaamoo rakkinuma firatu alagaa namatti ta'a sammuunis ta'e qaamaan wanti dalaganii hojjetanii dadhabbii gaafata rafnaan hin jiru furmaanni kanaaf abaarsa keenya baachuu keerraa kan ka'e eebbifamoo ta'ane kan kanarra caalummoo qomoof lammii waaqarraan badhaane si qabaatanii baanaan galaanni karaadha. Wanti dhumatee carraa fixatee si biratti haaraadha. Eenyutu nyaatame kan maqaa keetiin ba'e galaannu saba kee ceesisee ol dhaabbatee keenyan ta'e Yerikoon dabarseera ijoollee kee gadi jedhee jigee attamiin nu nyaataree biyyi lafaanuunis nuufisoo si dhiige lafti onaa keenyas dachaa margee jaamaan ija keenyas gooftaa siin lafa argee. Waaqarjaaf garraamii kan gaafa muddamaa rakkinni baay'atee fooliin nama jaa'us si dursee argama. Mana namaatti ol seentee boo'icha gammachuu naaressitaa warra imimmaan calalanii halkaniif guyyaa wawwataniif abdii badee deebista
Inni laaltu qabeenyaa namaa ulaagaan namarraan gortu utuu namni kee boo'u dhiiftee sin dabartu gaarummaan kee addayyeessa bakka hin qabneef iddoo laattaatiin nama kaarra eegus ol baaftee kabajja iddoo ulfinaatti kan biyyi hin jaallanne kan jaallattu kan firri xureeffatus kan simattu ol jedhi gooftaa teessoo kee gubbaatti baramma baraattu. Bara gidiraan baay'atee gajjallaa lafaa taa'u bara baay'ina boo'ichaadhaa kan keetuun dhugin machaa'u. Bara danqaan jireenyaa toora galee namatti didichuu bara qofummaan namatti dhaga'amu biraa dhabanii michuu bara koluu galtummaan dheeratee fooliin biyyoofiyyuu nama duraa badu bara firri fira waamee nama dhiisee darbu balbalaanis qoodu bara gammoojjii lafaa keessa jooranisis kaabaraa keessa yoo waa qaban malee bara akkasii keessa firruu nama dheessa ati garuu akkas miti ulaagaan hin durfamtu biyyi nama qoodus haalli nama qoodus atisuma sana gonkumaan shaaramtu. Darbeera boo'ichi kaleessaa naaf barri dhufeera barri gadda kaleessaa mimmaan calalu raawwateefeera kaleessan boo'e malee har'a yeroon kiyya manaa badee turus amma ni galeera mana koodha biyya maal odeessa seexanniisuma kaleessaasaa burqaan jireenyaa akka inni naaf dho'e dhagahin ta'a anoo baafadheera joormaa koo boqodheera amma guyyaa qabeenya koo natti goree nan dhiibne Yesuus guyyaa wargama madaa koo fayyisee foolii koo urgeessee gajjedhee sukkuumee barri gadda kootis barri gadadummaas dhiisokkee wal waamee. Si kana alaabaa koo yaabsisee alaabaa moo'ichaa narraa tarsaaftee dabartee uffata moo'ichaa gamanaa yoo tole inni gamaas dachaan tolaa bulaa fuulli koo daalachaa dibata ayyaana isaan Yesuus natti kuula naaf bareecheera hiree koo mul'iseera maqaa koo kattaa koo ta'eera argee joormaaf baqannaa koo shakkiin qabu kanaa booda fuulduraafis abdiin jira kana duwwaa miti wanti guddaan madaalli hin qabne akka inni eegu iji koo argeera.